Kun raadiyoo sagalee Ameerikaati. Raadiyoon sagalee Ameerikaa wixataa qabee hamma jimaataatti galgala keessaa sa'a 2:00 hanga sa'a 3:00 meetir baandii 19:25 fi 31 irratti Waashingtan DC irraa akka dabarsu sagantaa afaan Oromoo amma jalqaba. Wixata bitootessa 20 bara 2017 jirtu kabajamtoota dhaggeeffatoota keenya keessummeessituun keessan har'aan jaallannee gammadaati. Kan oduu dubbisummaan namoo daandiitti dhaggeeffatoota keenya akka mooltan Daayirektarri Biiroo Qorannaa Federaalaa yookaan FBI Raashiyaan filannoo Yuunaayitid Isteets keessa harka qabaachuuf dhiisuu ishee kan cimsanii qoratan ta'uu beeksisanii jiran. Matoota odaarraa qabnu keessaa tokko. Bulchiisi mana hidhaa Qilinxoo gaaffii keenyaaf deebii dhorke jechuudhaan obbo Baqqalaa Garbaafaaf kanneen biroo nyaata fudhachuu didaniiru maatiirraa oduu gabaasa boodaa qabna. Akkaataatti pireezidaantiin Ameerikaa haaraan bajata hanqisaa jiru kun kan isaan yaaddesse ta'u hoogganoonni Afrikaa dubbataa jiru oduu keessatti itti deebina. Qophii ispoortii akkasumas Ameerikaaf uummata ishee walakkaa sagantaa keenyaa booda dhiyaatu hanga xumura sagantaa keenyatti waliin turaa jenna oduu addunyaaf gara namootti deebina. Daayirektarri Biiroo Qorannaa Federaalaa yookaan FBI James Comey Raashiyaan filannoo Yuunaayitid Isteets keessa harka galfachuuf yaaltii goote yookaan immoo tarii wanni duula filannoo Tiraamp waliin qindeessame yoo jiraate akka dhaabbanni isaanii ciminaan qorataa jiru dubbatanii jiru. Koreetti kanagaa kan mana maree Yuunaayitid Isteets duratti hoogganaa dhaabbata nageegumsaa biyyoolessaa Admiiraal Maayikil Roojers waliin har'a dhugaa ba'uu geggeeffame irratti kana dubbatan Daayirektarichi FBI duulli filannoo isaanii akka isaan filataman gargaaruudhaaf dabalatee Raashiyaan kan keessa waliin akka hidhatan qabne tokkollee akka hin jirre pireezidaant Tiraamp dubbatanii jiran waan filannoo injifataniif jecha diimookiraatotatu oduu kana OIC odeessaa jira jedhanii jiru. Manni maree murtii seeraa Yuunaayitid Isteets nama pireezidaant Doonaald Tiraamp mana murtii muummicha biyyattiitiif kaadhiman Neel Gorsach mirkaneessuudhaaf qorannaa geggeessamu marsaa duraa har'a jalqabee jira. Abbaan murtii Antoniin Iskaaliyaa guraandhala bara 2016 eega du'anii manni murtii muummichaa abboota murtii 9 silaa qabaachuu malee tokko hanqisuudhaan hojiisaa geggeessaa ture. Iddoo sana guutuuf jecha namni pireezidaantii duraanii Baaraak Obaamaan dhiyeeffatanii turan abbaan murtii Meetirik Gaarlaand mana maree murtii seeraa Rippaabilikaanotaan guutame keessaa deeggarsa argachuu dhabuu isaaniitiin utuu hin raggaasifamanii hafan. Gorsaachiif miseensonni mana maree murtii seeraa har'a haasawa baniinsaa akka godhan yoo ta'u booriif iftaan immoo gaaffileetu gorsaachiif dhiyaataa jedhamee jira. Seneetii Yuunaayitid Isteets keessatti Rippaabilikaanonni barcuma 52, Dimookiraatonni immoo barcuma 48 qaban. Yeroo mootummaan Yuunaayitid Isteets baajata gargaarsa alaa baay'ee garmuraa jiru kanatti biyyoonni Afrikaaf olloonni isaanii rakkoo beelaa isa hamaa keessa seenaa jiran. Somaaliyaa, Sudaan Kibbaa, Naayijeeriyaa fi Yemen keessatti qofa gara uummata miliyoona 20 ta'utu beela'uuf deema jedhamee dubbatama. Gabaasaa Anita Paawul tujubeetu dhiyeessa. Aangawaan gargaarsaa tokko akka jedhanitti bajati akka gad xiqqaatuuf gaafatame kun biyyoota kanaaf kanneen biroof balaadha. Yuunaayitid Isteets biyya sagantaa nyaataa addunyaa WFP deeggartu ennaa ta'u waggaa darbe $2 biliyoona ol gumaachite. Yeroo rakkina akkasiitti jedhan dubbii himtuun WFP kan damee gaanfa Afrikaa Chaaliis Magdaanaa jaarmoliin gargaarsaa kan kana duraa caalaa gargaarsa barbaadu. Kutaa Sudaan Kibbaa hanga tokko beelli akka jiru labsameera. Gandeen fagoo uummatni 20,000 keessa jiraatu keessatti WFP'n midhaan gargaarsaa inni qilleensarraan gadi buuse xiqqoodha. Gargaarsa akkasii kun ergamu malee xayyaaronni kun nyaata deddeebisuuf hin sosso'an taanaan uummatichi dhugumatti homaan qabu jedhan. Isaaniif balaa uumame gidduu wanti jiru gargaarsa midhaan nyaataa nuti kenninuuf qofa. Balaa nuti jennu kun bajata Yuunaayitid Isteets sagantaa gargaarsa sadarkaa addunyaa kan akka USAID irraa dhibbarraa harka 30 gad xiqqeessuuf gaafatame. Pireezidaantiin jaarmiyaa gargaarsaa Save the Children Kaaroliin Maayils akka jedhanitti bajati kun gad xiqqaachuun maatiiwwan miliyoonaan lakkaa'aman kanneen biyyooti guddataa jiran keessaaf balaadha. Kurna lamaan darban
gargaarsi yuunaayitid isteets addunyaaf goote gumaacha olaanaa qaba. kunis ijoolleen daa'imummaatti du'uu 50% gad xiqqeessee jira jedhan. london keessa kamaadheffate gulaalaaf xiinxalaan dhaabbata oduu ayiriin been paarkar akka jedhanitti hawaasaaleen gargaarsaa akka sadarkaa addunyaa gad xiqqaachuu gargaarsa kanaa rifaatuudhaan eegaa jiru jedhan. miidhaa fiduuf deemaa daafoonsaas hamaadha jedhaniiru. waayit haawus irraa ibsi kenname akka jedhutti gargaarsi sun deeggarsa tokkummaa mootummootaaf kennu gad xiqqeessuuf jira. paarkar akka jedhanitti yuunaayitid isteets yoo gola nagaa eegumsaa keessaa sagalee irra jireessa argachuu barbaadde dirqama ishee deeggarsa maallaqaa hanga tokko ba'uu qabdi. innaa miseensa dhaaba sadarkaa addunyaa tokko taatu itti gaafatama deeggarsa maallaqaa kan akka salphaatti dhiisuu hin dandeenyetu sirra jiraa ka jedhan paarkar kunis kan akka hojii nagaa eegumsaa of keessaa qaba. baajati pireezidaanti tiraamp akka gad xiqqaatu gaafatan gargaarsa sadarkaa addunyaa qofaaf yaaddoo taa'u utuu hin taane karoorri sun US National Institute of Health ka jedhamu waaltaa qorannaa dhukkuboota addunyaa beekamaarraallee gargaarsa dhibbarraa harka 20 kutuuf jira. kadhagaa jirtan raadiyoo sagalee ameerikaa sagantaa afaan oromooti. loltoonni mormitootaa ka siiriyaa akkaataa hin eegaminitti eega gandeen kaababaa magaalaa damaaskas mootummaan qabataman irratti haleellaa bananii guyyaa tokko booda humnoonni mootummaa arra finciltoota sanarratti haleellaa bananii jiru. magaalaa sana keessatti arra xayyaarota waraanaa magaalaa damaaskas irra bobba'an arguu isaanii kanneen dubbatan jiraattonni magaalattii xayyaarotni sun garuu kan mootummaa siiriyaa yookaan immoo kan michuusaa karaa shi'atoo adda baasanii akka hin beekne dubbatanii jiru. bakka kaleessa riphxee loltoonni boombii konkolaataa lamarraa dhoosuu fi haleellaa of wareeginsaa hedduu geggeessuudhaan lolatti jalqabanii gamoolee hedduu dhuunfatan ganda joobaar dabalee gandeen hedduutti xiyyaafate geggeeffame. haleellaan humnoota mootummaa siiriyaatiin geggeeffame kun pireezidaantii yuunaayitid isteets doonaald tiraamp muummicha ministeeraa iraaq Haayidar al-Abaadii waayit haawusitti simachuudhaan asobsiisanii jiran. haasaan isaanii waa'ee magaalaa ijoo kaaba iraaq dhiyeenya garee islaamik isteet harkaa baafamtee qabamte waa'ee mosuul kan of keessaa qabu ta'ullee tilmaamamaa jira. hoogganoonni lameen baatii dabre keessa waa'ee haleellaa islaamik isteet irratti geggeessamuu telefoonaan haasawaniyyuu kallattiidhaan walgaanii dubbachuun isaanii kanarraa kun kan duraa ta'uu isaati. Mr. Abbaadiin garas Waashingtanitti qajeeluu isaanii dura ISIS'if gareelee isa deeggaran injifachuudhaaf duula sadarkaa dhumaarra ga'e kana haala akkamiin xumuruun akka danda'amu irratti pireezidaant Tiraamp waliin dubbachuudhaaf akka fedhii qaban dubbatanii turan. Humnoonni Iraaq yeroo garee ISIS waraanaa jiran kanatti deeggarsa humna qilleensaa garee walta'iinsa biyyootaa kan Yuunaayitid Isteetsiin hoogganamurraa argataa jiran. Paakistaan shororkeessonni Afgaanistaan keessatti qindaa'uudhaan haleellaan irratti geggeessu jechuudhaan eega daangaa ishee biyyattii waliin qabdu guutummaatti cuftee baatii tokko booda arra namoota miillaan imalaniif konkolaatota daldalaa eegumsaan geggeessamaniif deebistee guutummaatti bantee jirti. Muummichi ministeeraa Paakistaan Nawaaz Sharif ibsa sirnaa arra baasaniin tarkaanfiin daangaa banuu amma biyyi isaanii fudhatte kun mallattoo faara gaarii agarsiisuu ta'uu dubbatanii mootummaan Afgaanistaan immoo sababaalee cufamuu daangaa sanaaf ta'aniif furmaata kennuudhaaf akka tarkaanfii fudhatu kan abdii qaban ta'uu hubachiisanii jiran. Dubbiimaan pireezidaantii Afgaanistaanis Kaabul irraa deebii kennaniin Paakistaan daangaa ishee deebistee banuu simatanii garuu rakkoolee siyaasaa biyyoota lameen gidduu daangaa biyyoota lameenii cufuudhaan furuun akka hin danda'amne hubachiisan. Lammiiwwan nagaaf daldaltootaaf daangaa cufurra hundee shororkeessotaa buqqisuu irratti hojjechuun akka mala wayyaawaa ta'e dubbatanii jiru. Aangawaan Afgaanistaan kun oduu namaaf qabnu kanuma. kan dhaggeeffataa jirtan raadiyoo sagalee Ameerikaa sagantaa afaan Oromooti. mana hidhaa Qilinxoo keessa ka jiran hoogganoonni paartii koongirasa federaalawaa Oromoo bulchiisi mana hidhaa gaaffii keenyaaf deebii kennuu didee akkasumas mirga keenya sarbe jechuudhaan har'aa qabee nyaata lagachuu isaanii maatiin hidhamtootaa ibsanii jiru. Haati warraa obbo Dajanee Xaafaa addaa sallafachi mulaatu akka jedhanitti. Torbanii as warra bulchiinsa Qilinxoo bushaa jiru jechaadha. Astadaadaroota faana walitti bu'uumamee ture. Gaaffii gaafatan sanaaf hin deebisneefi ji'a dura
Televezyiinii jalaa fudhataniiru isuma ilaalan turanii. Kitaaba immoo isaan dubbisanii nuni gashineefii turre dura. Kitaabni sun akka galee immoo warrumti bulchiinsa Esranyaa Astadaadaren warra jedhamanii isaanumatu ilaaleetu gashaafi ture. Ammoo kitaaba isa dubbisan immoo yerootiin galaniitu sakatta'anii jalaa fuudhu. Isaanis immoo yookiin maatii keenyatti deebisaa yookiin kitaaba keenya nu deebisaa jedhanii. Kanumaan tokko lama otoo jedhanii isaan sunis maal fidduu kan jedhu arrabsan natti fakkaatee jarri. Naannoon mirga keenya mirgi hidhamaan tokko argachaa hin jirru. Mirgitti ishee xinnoomitti mul'isan sana nu jalaa jaamsanii gara badiitti deemaa jiru. Amma immoo nuni nama 7 turre mana dhibboo keessa kan jirru. Manitti dhibboo sana keessa firaashii 7 jira. Amma immoo nama 8 fidanii nutti dabalanii. Bakka teenyu hin jiru, bakka dhaabbannu hin jiru. Kana itti himnaanii ganaa dhaasinii yoom adabamtanii ganaa adabamtu kan jedhu deebisaniif. Mana keessaa gadi hin ba'anii manichi mana dukkanaati. Qilleensa hin gashuu maaliif mirga keenya sarbitaniidha kan isaan gaaffii gaafatan. Nutiin nu dhaga'uu didaniiru kanaaf abukaattoon nuuf haa dhufuu jedhanii abukaattooti himnaan immoo ganama abukaattoon dhufe. Sa'a booddee abukaattoon galee ture naa galu immoo abukaattoo faana immoo siriimayyuu wali agarsiisuu didan. Eeyyudha abukaattoon isaanii. Abduu Jabbaar kanumaan deebinee galle. Isaanii nyaata fudhachuu diduun isaanii yoom ture? Har'adha. Kaleessa fudhataniiru. Kaleessa fudhataniiru garuu bultii 3 manaan ba'anii turani achuma manichuma sana keessa taa'u manichuma dukkanaati. Dura gaafiin banaati ture balballis banaadha qilleensi hin gala. Egaa dursi achi as ba'aniiti fudhatu nyaata sinirraa? As ba'aniitu fudhatu mana hidhaa sana keessaa bulchiinsi isaa adda addadha. Nu birannaa dhufanii daqiiqaa 10 sanayyuu tokko ni argina. Malee wal faana ba'anii nun dubbisanii ani dajaniin barbaada. Dajaneen na dubbisee deebi'ee deema. Baqqalanis hin dhufaa warra isaa dubbisee akkasitti deebi'a malee wal faana sunuu fidanii daqiiqaan jirtus daqiiqauma 10 isumaanuu haa ta'u jenneetu jirra nun. Har'a gaafa geessitan garuu nyaata fudhataniiru gadi ba'anii? Hin fudhanne namumti gadi ba'een jiru garuu dallaa sana keessan deemnu nuni namni tokko dhufee akkuma as jiran immoo nuttaa himan ennaan baqqalatu gadi ba'ee nutti hime bakka nuni hin baanu. Amma booddee waan barbaadan nu haa godhu mirga hidhamaan tokko argachaa jiru mirga sana dhabneerra. Kanumadha bakka kan isaan jedhanii laasii mana sirreessaa dhufee nu haa dubbisu. Nyaatas bishaanis homaa tokko hin furani. Kanaaf hin dhufinaa isiniin jedhanii? Nufinaa abukaattoo nu ergaa abukaattoo nu faayyatu jedhanii nun gadi baanee abukaattoo waamne abukaattoon immoo sa'aa booddee naa galu fiduu fididan. Amma yaaddoon keessan guddaan maal? Mana isaanii jiru miti. Maaliif kana jettanii ani duraanuu arrabsaanii jiru. Ammas immoo waan isaan godhan hin beeknu. Gadi ba'anii nuni ilaalluun taanaan maal fidduu waan jedhu arrabsuu yeroo hundumaa waan isaan arrabsaniif egaa yaaddoon keenya isuma kana jechaadha. Obbo Baqqalaa Garbaa, Obbo Dajanee Xaafaa, Obbo Gurmeessaa Ayyaanoo fi Obbo Addisuu Bullaalaaf abukaatoo ka ta'an Obbo Abdul Jabbaar Huseen Gammadaa deebii kennaniin. Sanada akka ragaatti isaan irratti dhiyaate isa kanarratti yaada kennaanuun jedhaniiti. Sanada kanneen irratti immoo isaan wajjin mari'achuun dirqama waan ta'eef armaan duras waliin dubbannee akka har'aa kan akka immoo deebisnee isaan dubbisu isaan wajjin beellama qabna turre maamiltoota keenya kanneen wajjin jechuudha. Beellamaan isuma kana yaadachiisuu fi maatii isaaniitti itti himeen ture ani ganama. Maatiin illee yaa'u sa'aa booda akka isin dhuftanitti himnee jirra. Inumaayyuu isaan ni barbaanna jedhanii nuun jedhanii. Rakkoon hin jiru duruu beellama qabnaa dokumentii mana murtiitii koppii godhame sana fuudheen qofaa isaan bira dhaqa sa'aa booda jedhanii bu'uuruma sanaanii iddoo sana dhaqnee ragaa fuula 1,079 ta'a isa kanarratti mari'annee yaada qabnu kan seeraas kan biraas falmii qabnu irratti dhiyeessuuf ture. Warri iddoo abukaatoo fi maamiltoota itti wal qunnamsiisanii dhaqaniitu gaafatanii hin baanuu mana keessa jiru san keessa hin baanu jedhanii nuun jedhanii maali ganamaayyuu maatiitti wal arganiiti sa'aa booda akka nuti dhufnu itti himnaan inumaayyuu isaan ni barbaanne jedhanii jiru akkamitti amma immoo hin baanu jedhanii jennaani nuti gaa hin baanu nuun jedhanii jennaan bulchiinsa bira deemneeti isuma kanatti himne bulchiinsinis hin baanu jedhaniiru nuti immoo dirqamaanii fuunee isin bira hin geessinu yookaan immoo isin fuunee iddoo isaan jiran san geessuuf seerri hin eeyyamu homaa gochuu hin dandeenyu jedhanii sa'a 8 fi naannoo daqiiqaa 20 akkasitti achi geenye hanga naannoo sa'a 10 ta'a
furmaata dhabneetuma deebine gaa. Manni murtii maal godhe hanga guyyaa jahaatti isaan akka bifa viidiyootiin dhaddacha irratti mul'achaa turan suni barreeffamanii afaan hojiitti jijjiiramanii akka dhiyaatan ture gaafa jahaatti kan beellame jaha baatii torbaffaa kana kan darbe jechuudha. Gaafa sanatti innis kunil afaan hojiitti hiikameen dhiyaanne nuti immoo beellama gaafa 20tti qabame kaama jalmurtiin kennamuu fi sana dura garuu nuti akka sanadaa fi ragaa viidiyoo barreeffamatti jijjiirame kanarratti falmii qabnu yaada qabnu akka kenninu manni murtii beellamaan dura akka galchinu ture kan ajaji jechuudha. Silaa har'a irratti hojjettu turtan jechuu? Har'a irratti hojjennaa deebinees irratti hojjennaa balkii waan ta'eef yeroo guyyaa hedduu barbaachisaa fuulli isaa baay'eedha sananni isaa tokko tokkoon immoo isaa wajjin mari'achuuf baay'ee yeroo barbaada waan ta'eef yeroon amma hafu kun nutti dhiphachuu danda'a kaasilaa har'a hanga tokko irraa fayyadama turre. Inni kunis immoo yeroo ittidhaa keessa turan ilma dheeressaa jechuu? Dheeressuu danda'a. Attam gootu amma kana booda? Ammas deebi'ee numaan gaafadha gaa kun dirqama isaa wajjin mari'achuun ittuma deebinee gaafanna. Obbo Abdul Jabbaar Hussein deebinaa laattaniif maqaa raadiyoo sagalee Ameerikaan hedduu galatoomaa. Isinis galatoomaa. Biyyaa galgala keessaa sa'a 2 sagantaa afaan Oromooti. Qophii ispoortii. Qophii ispoortii har'aa keessatti oduu atleetiksii, kubbaa miillaaf kanneen biroo fudhatee dhiyaateera soraan kunoo. Fayyisaa Leellisaa kaleellee maratoonii Niiyork moo'eetiin akkuma durii kaan moo'ee galee jennaan mallattoo mormii Oromoo argisiis dorgommii tana gamaa Ameerikaatii dubartiin moote Moolii Hadliiti. Kaaf shaampiyoon liigi dorgommii kilaboota Afrikaati itti jiranii warri keessa galee warri walitti qophaa'u jiru. Dorgommii FA Cup irratti kilaboota afuritti waltaafee Chelsea, Tottenham, Manchester City fi Arsenaalitti waltaafe. Jaameekaan atileetii isii beekamaa Useen Bool kajjii xiqqaan duuba dorgommii dhaabuuf deemu kan galateeffachuuf qophii guddoo tokko istaadiyoomii keessa qopheessuuf jedhu baarutti olan soraalaa keetu mataa oduu ispoortiiti. Ayyalamtaanitti dabarra. Kaaf shaampiyoonshiip dorgommii kilaboota kubbaa miilaa Afrikaa waliin taphatanii eegii jalqabanii ganna 53 keessa jiranii kilabii 55 jalqabee 16 waltafaa garee 4 qoodanii taphatan. Eenyutu waliin taphataa Bormasrii keessatti labsan. Itoophiyaa keessa kilabii Qidduus Goorgis keessa jira. Kilabiin dorgommii tana moote konfedereeshinii kubbaa miilaa Afrikaa fulaa buuteetiin dorgommii kubbaa miilaa kilaboota addunyaa baranaa United Arab Emirates keessatti taphatanii taphatte. Dorgommii tana gurran dhalaa 10 haga 35 barkum 2017 taphatanii kilaboota hagi tokko dorgommii tana keessa bahuu jiran warra muwaamee keessa tokko Baviti Sweets kilabii Afrikaa kibbaati. Kilabiin tun baranuu qofa dorgommii tana keessa baata. Taatullee kilabiin Masrii tadurii marroo 8 shaampiyoonaa kaaf taattuun kilabii tana duwwaan gargari baata. Tapha dura irratti tokkoof duwwaan waan mo'amteef keessa baata malee silaa akkuma dansaa taphattellee dorgommii tana keessa baate. Warri dhibiin dorgommii tana keessa baay'ee Enugu Rangersiti kilabii mo'amte keessa baate jechuudha. Kilabiin tun ta Naayijeeriyaati. Kilabiin Afrikaa kibbaa Mamelodi Sundowns kilabii Ugaandaa KCCA dorgommii tana keessa mootee baate. FA Cup maqaa wal dorgommii kubbaa miilaa England Guernsey fi Walsh keessatti guddoo beekamte eegii jalqabanii ammaan tan ganna 136 keessa jiran. Dorgommii barana tana kilaboota 736 jalqabee agammaatti marroo 53 taphatanii goolii 400 fi 78tti gale. Dorgommii tana ammaan tana kilaboota afuritti waltaafe Chelsea, Tottenham, Arsenal fi Manchester City. Akkuma kanaan Chelsea fi Tottenham eebile 22 jumkee jiru kan keessa tokkoon duubatti taphatanii achi immoo Arsenal fi Manchester City jechuun warratti walti mare kilabii dorgommii tan moote dorgommii waldaa kubbaa miilaa Awurooppaa qopheessu UEFA kilaboota Awurooppaa keessatti wal dorgomuu jechuun kilaboota kan bakka buuteetiin dorgomte. Fayyisaa Leellisaa kaleellee maraatoonii Ameerikaa tan New York City Marathon jedhan maraatoonii tana moo'ee Fayyisa. Maraatooniin tunin kiiloomeetira 21 sa'aatii 1 fi daqiiqaa duwwaa fi sekondii 4tti moo'e. Akkuma durii itti jiru kaanii ammaan tanallee moo'ee galee jennaan mallattoo mormii Oromoo agarsiise.
Maraatooniin tun inni badhaas guddaa qabdii miliyoon walakkaa 100 hedduu qabdii jechuudha. Badhaas qabdii jechuudha. Fayyisaan akkana jedha. He's moving. He's on fire. Hawkins is answering it. And it looks like Faisa Lalisa is going to win the NYC half as they cross the finish line coming right down the home stretch. Maraatooniin kun akkuma ammaan tanallee jedhe kiiloomeetirii 21 yookaan ammoo maraatoonii walakkaa jechuu atileetiin Ameerikaa Moolii Hadii lammoo dorgommii tana marroo 3 walumfaan moote isiilleen kiiloomeetirii 21 tana maraatoonii walakkaa tan jechuu sa'aatii 1 fi daqiiqa 8 fi sekondii 9tti moote. Gamdhibiin ammoo Useen Boolt atileetiin Jameekaa ka fiigichaan addunyaa irratti hin fiiguu akka qaanqee xinniqaa jedhan kaan torbaan xiqqaan duubatti dorgommii tana dhaabuuf deemuu jira. Garjii torbaatiin duuba dorgommii tana dhaabuu jira. Biyyittiis walitti baateetiin istaadiyoomii biyyoolessaa keessatti dorgommii badhaas yookaan ammoo gammachuu guddoo qopheessuuf deemuu jirti. Namni kun marroo hedduu shaampiyoona addunyaatii fi shaampiyoonaa fi olompikii addunyaallee hedduu moo'ee qophiin ispoortii irraa tanumaan soraa haala keetina gaan bulla. Ka dhaggeeffataa jirtan raadiyoo sagalee Ameerikaa sagantaa afaan Oromooti. Ameerikaaf uummata ishee. Pireezidaant Doonaald Tiraampiif manneen murtii Yuunaayitid Isteets ajaja uggura imalaa isaan dabarsan irratti wal falmaa jiran kanatti lammiiwwan Siiriyaa kanneen biyya isaanii irraa baqatan Yuunaayitid Isteets seenaa jiran. Maatiin Siiriyaa irraa dhufan tokko kan nuti waa'ee Ameerikaa yaadaa turreef kan nu mudate tokko mitii jedhu Elizabeth Liitu gabaase tujube dhiyeessa. Naayil Zaayinoo jireenya ilma isaa guutuu waliin hin jiraatinuu malee amma garuu ilma isaa Araamiif waan an danda'e mara gochuuf qopheedha jedha. Yeroo jalqabaaf innaan isa argu boo'aa ture. Haalli inni hamaan garuu gara kootti dhufuu innaan ni didu. Tarii kan inni ofirraa na ittiseef yeroo kana mara jireenya isaa keessaa dhabamuu koof jecha natti fakkaata jedhe. Kampanii boba'aa Iraaq keessaa tokkoof kan hojjetaa ture Zaayinoon jaallatee ilma isaatti addan baane. Inni haati warraasaa miseensota hawaasa sabxiqqaalee musliima Ismaa'ilii jedhamu ka Siiriyaa keessaa tokko. ISIS irraan kan ka'e jireenyi isaanii Siiriyaa keessaa amansiisaa miti. Ganda kootti hedduu siqanii jiru. Yeroo kamiinuu ganda koo seenu jennee eegaa turree jedhe. Bara 2015 ennaa Yuunaayitid Isteetsiin daawwachuuf dhufte haati warraa Zaayinoo Kuub Afafaat dahata siyaasaa gaafattee argatte. Zaayinoon san booda viizaa Yuunaayitid Isteets argachuuf gaafataa ture. Garuu sababa ajaja uggura imalaa Tiraamp Siiriyaa dabalatee biyyooti musliimaa 7 irratti dabarsaniin kan ga'e yaaliin isaa duraa Yuunaayitid Isteets seenuuf jiru hin milkaa'in hafe. Hedduu cimaadha. Abdii kutadheen ture. Sababiinsaas ilma koo waliin qofaan asitti hafe. Abbaa warraan koo dhufe akka wal gargaaruun barbaadaa jette. Waan natti dhaga'amu yoo na gaafatte kanan jedhu saanduqa dukkanaa kutaa dukkanaa keessa akka nama tureeti. Kan si marsee jiru martinu dukkanaa jedhe. Gargaarsa hiriyoota isaa Yuunaayitid Isteets keessaaf waajjira senatara Kaamaalaa Haariisaniin Zaayinoon milkaa'uu danda'eera. Yeroo jalqabaaf aangawaa immigireeshinii Yuunaayitid Isteets kan kutaa Booston keessaa waliin ennaa wal argu na ajaa'ibee jedhe. The officer gave me my passport with the stamp and he told me go and start your life with and enjoy with your son. Aangawaan sun paaspoortii kootti chaappaa kaa'ee naa kenne dhaqi jireenya kee jalqabi ilma kee waliin gammadii jiraadhu naan jedhe. Cimaa ta'uun koo akka natti dhaga'amu godhe. Kun Ameerikaadha. Kun uummata Ameerikaati. Martinuun keenya cina kee dhaabbanna naan jedhe Zaayinoon. Kun waan hin eegamne ture. Sababiinsaas Waayit Haawus akka tuqetti biyyootii irra jireessa musliimarraa kanneen dhufanitti balballisaa cufataa ture. Ajaji Tiraamp kan lammata irra deebi'uun xiinxalames Siiriyaa of keessaa qaba. Zaayinoon akka jedhetti amma hegeree maatii koofan yaada. Ilmi koos kan kaleessaarra har'anatti siqeera. Borummoo guyyaa haaraa carraadhaan guutee jechuudhaan gammachuutti dhaga'ame ibse. Dhaggeeffattoota keenya sagantaa keenya xumuruu dura matoota oduu keessaa naga tokko siin dhageessisa. Daayirektarri biiroo qorannaa federaalaa yookaan immoo FBI James Comey
raashiyaan filannoo yuunaayitid isteetsi keessaa harka galfachuudhaaf yaalii goote tarii wanni duula filannoo tiraamp waliin qindeessame yoo jiraatellee dabalate akka dhaabbanni isaanii ciminaan qorataa jiru dubbatanii jiru. manni maree murtii seeraa yuunaayitid isteetsi nama pireezidaant doonaald tiraamp mana murtii muummichaa biyyattiitiif kaadhiman neel gorsaach mirkaneessuudhaaf qorannaa geggeessuu marsaa isa duraa irra jalqabee jira. Abbaan murtii Antooniin Iskaaliyaa guraandhala bara 2016 eega du'anii booda manni murtii muummichaa abboota murtii 9 silaa qabaachuun irra ture tokko hanqisuudhaan geggeessamaa ture. Dhaggeeffatoota keenya sagantaan har'aaf qabnu kanuma gama keenyaan boor walitti deebinaa nagaan bulaa amma sagantaa afaan Amaaraatti fufu.